السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجمتوتا في جالتمتوتا يوتيوب channel عبد الصمد هردفا جرتن جرجرتون تجرى الحمد لله هيي هران كنس هجي إسا هجنيت أمري روسيني كبني رفني رججودا ما شاء الله من يكون حالة إن اتفاقاتو أكتي هجتا ملي قوتو ما قوتو تسيني كبني رفني را فيديو كان سبسكرايب شير قد أقفا جولي در أدريتي جيسي ساسنين جنة Magaalaa Samiin Shawaa Darraa Adaree keessatti egaa wanta akkanatti bareedu kana agaruun baay'ee nama gammachiisa. Akkuma ilaalaa jirtanu kana maashaallah wantuma biyya alaa jiru san jechuudha. Asumatti koppii goonee hojjechaa jira jechuudha inshaallah. Egaa akkuma ilaalaa jirtanu kan amma keessa jirru kun shinti beetiidhaaf egaa shaawor beetii iddoo itti fayyadamnudha. Manni kun shinti beetiidhaaf shaawor beetii iddoo lama qaba jechuudha inshaallah. Hayyee akkuma ilaalaa jirtanu kana maashaallah wanta sirriitti bareeduuf wanta nama gammachiisu tokko jechuudha. Hojichi egaa manni kun guutumaa guututti bolokkeettiidha jechuudha. Ijaarsa isaallee haala qulqullina isaallee ilaaluu ni dandeessanii kan baay'ee bareedudha maashaallah. Isinis ajajuu yoo barbaaddan hojjechiisuu yoo barbaaddan ijaarsa manaa fi hojii jibsanii Abduu Samad biratti yoo bilbiltan wanta akkanatti bareedu kana egaa argachuu ni dandeessanii. Egaa nu biratti na ijaarsistan wanta qulqulluu qofa kan ijaarru waan ta'eef akkanatti nama gammachiisa egaa inshaallah. Kunoo kana egaa mana kana egaa akkanatti xumurreerra jechuudha maashaallah. Jalli isaallee seeraamikiidha akkuma ilaalaa jirtanu kana. Keessa saaluunillee ni gallaa egaa kiflii illee gallee qofa isinitti agarsiisna jechuudha. Amma dhumaatti viidiyoo kana ilaaluu egaa akkan dhiisnisiniin jenna. Wantoota babbareedan na barbaaddan nuuf bilbilaa. Kun akkuma ilaalaa jirtanu kana barandaadha. Dizaayinii adda addaa kennamee fiigaa kanatti hojjetameera jechuudha. Akkuma ilaalaa jirtanu kana wanta nama gammachiisudha. Karra isaallee akkuma ilaalaa jirtanu kana wantuma adda addaa wanta isa barbaachisu egaa sirriitti filatameeti kan hojjetame waan ta'eefu mana bareeda ta'eera jechuudha. Akkuma ilaalaa jirtanu kornisii amma ilaalaa jirtanu kana egaa walalii isaallee egaa ilaalaa jirtanii maashaallah wanta bareedadha jechuudha. Egaa akkuma ilaalaa jirtanu kiflii isaallee akkanatti egaa wanta qalalli jedhaa tokko innaa hojjetame manni baay'ee nama gammachiisa. Qotatannaa baay'isee egaa baalamuuyaan immoo baalamuuyaa sirriitti hin dandeenye innaa hojjetame immoo manni namatti ulfaata jechuudha. Mana kana akkuma ilaalaa jirtanu kana qalalleedhaa ta'ee kan baay'ee namatti toludha. Egaa nutti seena jedha egaa kan baay'ee mana bareedudha. Mana akkanaa kana magaalaa Samiin Shawaa Darraa Adaree keessatti jechuudha kan hojjetamaa jiru. Akkuma ilaalaa jirtanu kana maashaallah manichi kan baay'ee nama gammachiisudha. Egaa ijaarsi keenya addannaa jennu gurraa oguun teenye akkanatti egaa isinitti agarsiisne qofa egaa wanta adda ta'e tokko waan hojjennuuf inshaallah. Egaa akkuma ilaalaa jirtanu kana kan baay'ee bareedudha. Kun manyitaa inni isa lammaffaati. Isa tokkoffaa ilaaltaniitu kun immoo egaa manyitaa isa lammaffaati jechuudha. Abbaa manyitaa lamaati. Akkuma ilaalaa jirtanu kana isuma manyituma keessatti immoo egaa deemamee achumatti shinti beetiniif shaawor beetiin jira jechuudha. Seeraamikiidhaan sirriitti hojjetameera. Akkuma ilaalaa jirtanu kana karrichi kana fakkaata kan shinti beetiif kan shaawor beetii jechuudha. Akkuma ilaalaa jirtanu kana kan baay'ee bareedudha. Maashaallah baay'ee bareeda. Harka kanatti dhaqatanullee achumarratti qaba jechuudha. ሰላም ውድና የተወደዳችሁ የዩቲዩብ ተከታታዮች እንደምን ቆያችሁኝ? አልሐምዱሊላህ ዛሬም እንግዲህ በጣም የሚገርምና ውብ የሆነ ስራ ይዘንላችሁ መጥተናል። በሰሜን ሸዋ ደራ አደሬ ከተማ ላይ እንደዚህ የሚያማምሩ እጅግ ቅንጡ የሆኑ ቤቶችን እየሰራን እንገኛለን። እንግዲህ ስራዎቻችን በአይኖቻችሁ እንደምታዩት እንደዚህ በጣም ማራኪና የሚያማምሩ ስራዎች ናቸው ማለት ነው። እንደዚህ አይነት ስራዎችን ስትፈልጉ አብዱ ሰመድ አጠቃላይ የቤት ስራ ጋር ብትደውሉ ልታገኟቸው ትችላላችሁ። በጣም ጽድት ያለና ምርጥ ነገር ብቻ ነው የምንሰራው እኛ ጋር ማይሆን ሀተት ኮተት ነገር አንሰራ ማለት ነው ኢንሻአላህ። እንደምታዩት በሰሜን ሸዋ ደራ ላይ የተሰራ ነው ይሄ መሰለ እንግዲህ ስራ ማለት ነው። በሌላ ሀገር ላይ በትላልቅ ከተማዎች ላይ የምታዩትን ስራዎች እዚሁ እኛ ሀገር አምጥተን እንግዲህ በስራቸው አንቱታን ባተረፉ ባለሙያዎቻችን እየሰራ እንገኛለን ማለት ነው። እንግዲህ ይሄ ቤትም እንግዲህ እንደዚህ በጣም በሚችሉ እና በእያንዳንዱ ሙያ እንግዲህ ዘርፍ ላይ የተሰማሩ ባለሙያዎቻችን እንግዲህ ከ20 እስከ 25 ዓመት የሥራ ልምድ ያላቸው እጅግ በጣም ችሎታ ያላቸው ባለሙያዎቻችን እንግዲህ እንደዚህ እየሰራን እያስረከብን እንገኛለን። እንደምታዩት እንግዲህ ሳሎኑ ነው በጣም የሚያምር ማሻአላህ በጣም ያልተካበደ
እንግዲህ የቀለም ምርጫ ካልተካበደ የጂም ላይት አመራረጥ ከአምፖል አመራረጡ ጀምሮ በጣም የሚያምር ግቡብኝ የሚል እንግዲህ ቤት ነው ማለት ነው። ማሻአላህ ሰሜን ሸዋ ደራ አደሬ ውስጥ ነው ይሄ ቤት የተሰራው ማለት ነው። በጣም ያምራል። በራሴ የእናንተን ሀሳብ ደግሞ ኮሜንት ላይ ያስቀምጡልን። አላህ ብለን እንወዳችኋለን። ወሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ።